Raji duraan dursee raajamee qabxii 40 afaan immoo otoo Yesuus Kiristoosin dhalatin nama ta'ee foon uffatee jechuudha. Kan waliin ilaallu maalidha? Yesuus ilma Waaqayyoo yookaan Waaqayyo ta'uu isaa fi ergamootarra kan caalu maleekota isaa irraa kan caaluu fi ergamoonni hundinuu akkasaaf sagadan akkasa waaqeffatan kakuu moofaa keessatti raajiin dubbatame jira. Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 10 irratti akkas jira. Ani abbaa isaaf nan ta'a innis ilma koo in ta'a. Waa'ee Yesuus Kiristoos egaa tokko boqonnaalee jechoota fi buufata gaaleewwan himoota keeyyattoota kakuu moofaa keessa yoo laalle akkaataan aggaamsonsaa gara Yesuusitti dubbatu jira waan ta'eef ilma koo isa jedhu kana sirriitti hubadhaa. Tajaajiltoota isaatiin ilmaan koo ilma koo Daawitiin yoo jedhellee ilma isaa Yesuus Kiristoos kanaan akkamitti raawwii guduunfaa akka argatan isaan kun. Seenaa baraa isa duraa boqonnaa 17-13 irratti maal jedhaa? Ani abbaa isaaf nan ta'a inni immoo ilma koo in ta'a. Yeroo akkanatti dubbatu Waaqayyo yookaan anthropomorphism jedhamanni kuni afaan namaatiin yeroo Waaqayyo fayyadamu. Fakkeenyaa Waaqayyo gadi bu'e naa jennu bakka ta'ee bakka gadi dhiisee naa gadi bu'uudha. Waaqayyo ol ba'e harka Waaqayyo, ija Waaqayyo, gurra Waaqayyo, miilla Waaqayyo, laphee Waaqayyo, lubbuu Waaqayyo yeroo jennu inni kun anthropomorphism jedhamee waamama. Namoomsuudhaan yeroo dubbannu jechuudha. Kanaaf ilma koo yeroo jedhu warreen jalqabaatiif akkami Yesuus immoo akkami? Faarsaa 2 lakkoofsa 7 irratti maal jedhaa? Ani mooticha seerrata Waaqayyoo himuufan jira. Yesuus maal jedhaa? Ani mootichi yookaan ani mooticha seerrata Waaqayyoo, Waaqayyo abbaa jechuudha, himuufan jira. Innanaan ati ilma kooti anarraan si dhalchee yeroo jedhu argina. Waa'ee du'aa ka'uuti waan ta'eef yeroo achi keenya bal'inaan ilaalla. Waa'ee Yesuus Kiristoos anarraan si dhalchennaa. Kanaaf baraabarummaa jalqabaa dhuma kan hin qabneedha. Ilma Waaqayyoo yeroo jedhamu ilma namaa naa jedhamu immoo nama ta'ee dhalachuu isaati maaramirraa yookaan sanyii addaam isaa lammaffaa akka jedhametti jechuudha. Faarsaa 104 lakkoofsa 4 irrattis akkas jedha. Ati qilleensa warra ergaa kee adeeman balaqqeessa ibiddaas warra siif hojjetan godhatte. Inni kun maalidha? Maleekota qilleensaan kan fakkeeffaman, arraba ibiddaatiin kan fakkeeffaman ergamoota Waaqayyoo warra saala hin qabne saala dhiirati yoo waamaman illee jechuudha. Warra hin baay'anne, warra haadha manaa hin qabne, warra fira hin qabne, warra obboleessa obboleettii warra hin qabne. Mikaa'ela yoo jenne Mikaa'eluma qofaadha. Mikaa'elli kan biraan jiru. Gabri'eel yoo jenne Gabri'eelii qofaadha kan biraan jiru waan ta'eef hin baay'atu, of hin horu waan ta'eef, of hin baay'isus waan ta'eef isumaadha waan ta'eef. Taasifatte hojjettoota tajaajiltoota kee taasifatte. Faarsaa 45-7 maal jedhaa? Teessoon kee inni Waaqayyo siif kenne waa'ee Yesuus Kiristoos. Isa bara baraa teessoo bara baraa isa Waaqayyo siif kenne yeroo hundumaaf kan bara baraati. Sirriitti hubadhaa. Yeroo hundumaaf kan bara baraati. Achii dhufe gaa Yesuus nu fayyisuudhaaf nu oolchuudhaaf jechuudha. Uleen mootummaa keessa ulee qajeelummaati. Bulchiinsa isaa mootummaa isaa yeroo dubbatu jechuudha. Ulee qajeelummaati. Ati qajeelina jaallattee jal'ina jibbite. Kanaaf Waaqayyo gooftaan kee dibata gammachuutiin maal godhe? Si dibe. Hiriyoota kee akka caaltu in godhe. Yesuus Kiristoos tajaajiltoota keessaa isa tokko yookaan obboloota hangafaa kan jedheellee akkaataan itti dubbate jira waan ta'eef kana caalchise. Dibata kan dibame Kiristoos qofaadha. Kiristoosin ala kan dibame tokkollee hin jiru adaraa keessa saba Waaqayyo maatii Waaqayyo. Kiristoos yeroo amannu immoo dibanni sun akkamitti nutti dhimma ba'a? Akkamitti fayyinaaf dibamna? Akkamitti tajaajilaaf dibamna? Isa jedhu beekuu qabna malee namna malee kamiiyyuu dibameera jedha sagalee Waaqa. Waa'ee kennaa ayyaanaa yeroo biraan ilaala. Kennaan ayyaanaa akkamitti kennama? Akka barbaanne moo akka Hafuurri Qulqulluun barbaade kennaan wal caalamoo wal hin caali kan jiru mata duree mataa isaa danda'e. Kanaaf Kiristoos kun maal ta'eera? Dibameera. Raawwi isaa Ibroota boqonnaa 1:4-11 irratti akkas jedha. Nan dubbisa. Ergaa gara Ibrootatti ergame boqonnaa 1:4 irraa jalqabee hanga 14tti maal jedha? Kanaanis maqaan Waaqayyo isaaf kenne maqaa ergamootaa irra caalaa beekamaa akkuma ta'e innis ergamoota irra caale Yesuus jechuudha. Waaqayyo ergamoota isaa keessaa eenyuun ati ilma kooti
anarraan si dhalche yookiis eenyuun ani siif abbaa nan ta'a innis ilma anaaf in ta'a jedhee beeka. Waaqayyo ilma isaa isa hangafa waan hundumaa kan jedhamu Yesuus hangafa uumame osoo hin taane akka Jehoovaa Witnessoonni barsiisanitti waan hundumaa uumuudhaaf jalqaba kan ture jechuudha. Waan hundumaa argamsiisuudhaaf wanti hundumtuu isaan ta'e waan ta'eef hangafa waan hundumaa gara biyya lafaatti yommuu erge immoo nu fayyisuudhaaf nu oolchuudhaaf uumaan sun foon uffatee nama ta'e sagalichi incarnation kan jedhame nama ta'uudhaan gara biyya lafaa yommuu dhufe immoo ergamoonni Waaqayyoo hundinuu isaaf sagadan jedha. Saganni nuti qabnu Waaqayyoofis maleekota ergamootaafis hin sagannu. Maaliif ergamoonni sagadamuudhaaf uumaa ta'uu qabu. Garuu uumaa miti uumama isaa. Maal goones sagannare fudhachuudhaafis hin danda'an. Nuti dhamaa'uu dandeenya malee dandeettii sagadamuu dandeettii eenyummaa waaqeffatamuu hin qaban. Isaanuu waaqeffachuudhaaf uumaman sagadu. Kanaaf ergamoonni maleekonni hunduun isaan maal godhu hin sagadu. Irreetti badda. Inni immoo ergamoota isaa akka qilleensaa sirriitti badda. Inni immoo waa'ee ergamootaallee inni ergamoota isaa akka qilleensaa warra isaaf ergamanis akka arraba biddaa hin godhataa jedha. Maleekota isaa akka isa jedhu hin dagatina. Waa'ee ilmaa garuu waa'ee Yesuus Kiristoos teessoon kee yaa Waaqayyo baraa amma bara baraatti uleen mootummaa kees ulee qajeelummaati. Lakkoofsa 8 irratti waa'ee ilmaa garuu ilma qaama Sillaasee keessaa isa tokko. Eewutu jechaa jira Waaqayyo maal jira? Teessoon kee yaa Waaqayyo. Waaqayyo abbaan Yesuus maal jechaa jira? Karaa afaan Daawitiin jechuudha yaa Waaqayyo jechaanii jira. Waaqayyo abbaan ilma isaati Waaqayyoon erga jedhe. Hawaariyaatonni erga jedhani maleekonni Waaqayyo erga hafuurri qulqulluu erga Yesuus ofii isaati ani Waaqayyoodhaan uumadha erga jedhe maaltu nu saalfachiisa maaltu nu qaanessale qamarii reega sammuu keenyatiin amma shallagnee bira geenyu qofatti Waaqayyoon beekumsa dandeetti namoota oliidha. Yesuus Waaqadha. Yesuus uumadha. Waaqayyo abbaan teessoon kee yaa Waaqayyo jedhee Yesuus yeroo dubbatu bara baraan kan jiraatudha. Uleen mootummaa keessa ulee qajeelummaati. Lakkoofsa 9 ati qajeelummaa jaallatte jal'ina jibbite kanaa Waaqayyo kee jedhamoo Waaqayyo abbaanis Waaqa ta'uusaa Waaqayyo kee Waaqayyotu maal godhe si dibe dibata gammachuu kanaanis warra si wajjin jiran irra maal godhe si caalchise hiriyoota kee jedhee kan sila dubbate faarsaa keessatti jechuudha si caalchise. Lakkoofsa 10 ammas immoo ati yaa goota jalqabaa hundee lafaa jabeessiteetta. Waaqayyo abbaan yeroo jedhu egaa yaa gooftaa hundee lafaa jabeessiteetta yookaan humdira bantii Waaqaa hundinuus hojii harka keetiin si tuume. Ati haftee hin jiraatta isaan garuu baduuf jiru gaafa Yesuus lammaffaa deebi'ee dhufe jechuudha. Hundumti isaanis akka uffataa hin moofa'u akka wayyaas isaan maal goota hin marta akka uffataas isaan maal goota hin geeddaramu. Ati garuu hin geeddaramtu waggoonni keessuma hin qabani jedhe. Waaqayyo ergamoota isaa keessaa eenyuun diinota kee ejjeta miilla kee amman siif godhutti gara mirga koo taa'i jedhee beeka. Lakkoofsa 14 isa xumuraa irratti maal jedha? Isaan kun hundinuu maleekonni ergamoonni Waaqayyo hundinuu hafuurota hojii warra fayyinaa argachuudhaaf jiranii fi maal godhu hojjechuudhaaf ergaman mitiire. Kanaaf ergamoonni Waaqayyo maleekonni Waaqayyo warra mananis warra manuudhaaf jiranis kan deeggaran kan gargaaran kan isaaniif tumsanidha malee bakka Waaqayyoo ta'anii kan fudhatan fakkiis kan qabanii miti. Ijaaf gurra namaatiin fakkeessine waraqaa adda addaa irraa muka adda addaa albuuda adda addaa sibiila adda addaa warqee adda addaa meetii adda addaa irraa pilaastika adda addaa irraa tolchinee kan sagannuuf osoo hin taane isaan hafuurota waan ta'eef iddoo hundatti argamu osoo hin taane yeroo barbaachisaa ta'etti ergamanii bakkaa bakkatti kan socho'an waa'ee maleekota Waaqayyoo yeroo biraa ilaaluu dandeenya waan ta'eef Waaqayyoo qofaaf sagannamti. Waaqayyoof yeroo sagannullee gara fuulli keenyatti garagalee osoo hin taane karaa mirgaa karaa bitaa karaa olii gadii jira osoo hin taane Waaqayyoo fura bakka hundumaa jira keessa keenyas jira waan ta'eef Waaqayyo qofaaf sagaduu qabna. Maleekonni Waaqayyoof sagadan waan ta'eef Waaqayyoof ililcha waan ta'eef isa Waaqayyoon jedhe akkaataa sagalee Waaqayyootiin maal gochuu qabna? Raawwachuu qabna, fudhachuu qabna saba Waaqayyoo maatii Waaqayyoo. Kanaaf Ibrootuma boqonnaa 5 lakkoofsa 5 irratti argina. Sagalee Waaqayyoo keessatti Maatewos boqonnaa 3:17 irratti argina. Maatewos boqonnaa 17:5 irratti argina. Yesuus ilma Waaqayyoo
jedhameera waan ta'eef Yesuus Kiristoos kana sirriitti beekne waan hundumaa keessatti isa kabajuu qabna. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 19 sagalee hanga 10 irratti ergamaan sun gara Yohaannis yeroo dhufe ergaa qabatee jechuudha sagaduudhaaf yeroo kufe lakkin taasisin ani isatis hidhata warra hojii Waaqayyoo keessaa tajaajilan hojjetaniiti Waaqayyoof sagadi jedhee kallattii itti arge. Kanaaf maleekonni Waaqayyoo sagada dharra'anii sawwaniin beekan warri barbaadan illee tokko sadaffaan maal godhani bara amma bara baraatti Saaxinaa'eel seexanaa wajjin akka isaan kufanii fi firdii bara baraatiif akka isaan saaxilamanidha kan inni dubbatu sagalee Waaqayyoo dubbii Waaqayyoo maatii Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo. Qabxiin 47ffaan maalidha raajiin duraan dursee dubbatame nama ta'uu Yesuus Kiristoosiif akkaataan dubbatamee fi akkaataan raajii isaatii maal yoo jenne sagalee Waaqayyoo keessatti maalidha Yesuus Kiristoos egaa ilma Waaqayyoo yeroo gabaabaadhaaf namoonni Yesuus illee foon uffatee nama ta'uudhaan ergamoota gadi akkaataa itti jedhame jira. Yeroo itti aanu ilaalla barumsa sobaatiif namoonni akka hin saaxilamneef jechuudha. Yesuus Kiristoos foon uffatee yeroo jiru foon sanaan si'a tokko iddoo tokkotti argama ture. Humna waaqummaatiin bakka hundatti illee yoo argame jechuudha. Kanaaf dhalli namaa yeroo gabaabaadhaaf qabxii 47ffaan jechuudha ergamoota gadi ta'uu dubbatame yookaan ergamoota gadi yookaan nama ta'ee foon uffachuudhaan jechuudha dhalli namaas jechuudha Yesuus Kiristoos illee jechuudha raajiin dubbatame jedha. Faarsaa 8:4 hanga 6 irratti maal jedha ati akka isa yaadduuf ati akka isa yaadattuuf namni maali ati akka isaaf dhimmituufis ilmi namaa maali jedhee nan gaafadha yaa Waaqayyo kana keessa immoo xinnoodhuma ofii keetii gadi isa goota nama jechuudha bifaaf fakkaatti Waaqayyootiin uumame yookaan amala Waaqayyoo gara namaatti daddarbu jechuudha san daddarbina osoo hin taane jechuudha uumame isan goote xiqqoodhuma ofii gadi isa goote ittaanee gonfoo guddinaa fi ulfinaa mataa isaarra maal godhe in keesse kabaja kenniteefi kan jedhu hojii harka keetii hundumaa irratti isa moosifte nama jechuudha addunyaa kana yeroo uume addaamitti kenne miti Waaqayyo maleekutaan alatti addaam addunyaa kana hundumaa addunyaa hafuuratiin ala jechuudha akka bitu akka abboomuuf itti kenname waan ta'eef irratti isa maal godhe in moosifta wanta hundumaas miilla isaa jala galchite wanta hundumaa uumama hundumaa miilla isaa jala in galchite jedhee yeroo dubbata argina. Raawwii isaa immoo yoo laalle Ibroota boqonnaa 2:5 hanga 8 irratti sagalee Waaqayyoo maal jedha maal dubbata Ibroota boqonnaa 2:5 hanga 8 lakkoofsa 5 hanga 8 Waaqayyoo jedha Waaqayyo biyya lafaa isa dhufuuf jiru isa nuyi waa'ee isaa dubbannu harka ergamootaa jala maal hin goone hin galchine biyya Waaqaa isa kana hafuuraa sana harka ilma isaa jala galche waan ta'eef hin galchine inni caaffata qulqullaa'aa keessaa diinota keetti dhugaa ba'e maal jedhe yaa Waaqayyo namni maali akkasa yaadattu yookiis ilmi namaa maali akka isaaf dhimmituuf lakkoofsa 8 yeroo gabaabaadhaaf ergamoota gadi isa goote gonfoo guddinaa fi ulfinaa mataa isaarra keesse wanta hundumaa miilla isaa jala galchitee in jedhedha. Kanaaf namni uumama keessaa isa kabajamaadha kan akka namaatti kabajame kabaja qabu hin jiru cubbuu hojjechuudhaaf abboomamuu diduudhaaf irraa maquudhaaf irraa kaachuudhaan immoo kan akka namaatti salphate hin jiru. Salphina kana jalaa nu oolchuudhaaf nu baraaruudhaaf Yesuus Kiristoos immoo maal ta'ee nama ta'ee gara biyya lafaa kana dhufuudhaan fayyina bara baraa jireenya bara baraa akka nuuf kenne sagalee Waaqayyoo dubbata maatii Waaqayyoo. Nama ta'ee dhalachuu Yesuus Kiristoos dura raajiin 48ffaan kan dubbatame maalidha? Raajii waa'ee boqonnaa isa saba Waaqayyootiif kenname. Sagalee Waaqayyoo abboomamuudhaan seera Waaqayyoo abboomamuudhaan erga fayyaniin booda boqonnaan kan biraa aara galfiin kan biraa sanbanni kan biraa akka jiruuf raajiin dubbatame jira. Maal jedhe? Faarsaa 95:7 hanga 11 seera ba'uu 17
lakkoofsa 8 fi lakkoofsa 2 seera lakkoofsa 14 digdamii tokko hanga 23 irratti argachuu dandeenya. Ani garuu amma kan hin dubbisu faarsaa 95 7 hanga 11 irratti akkas jedha dubbii Waaqayyo. Waa'ee sanbataa, waa'ee boqonnaa, waa'ee aara galfii saba Waaqayyootiif akkamitti akka fe akkamitti akka kaa'ame akkamitti akka beellamame faarsaa 95 7 hanga 11 innoo Waaqayyo keenya nuyi sabarkasaa jala jirruudha. Hoolotaa inni tiksuudhas. Ardha sagaleesaa utoo dhaggeeffattanii attam gaariidha. Akkuma Mariibaa iddoo morkii sanatti akka gaafa maasaa iddoo qoramaa isa lafa onaa keessatti isin maal gootan jechaa jira mata jabeeyyii hin ta'ina. Abaableen keessan achitti maal godhe na qoran Waaqayyotu jechaa jira jechuudha. Lafa onaa sana keessatti si'a kan ilaalle jechuudha. Si'a darbe kan ilaalle jechuudha. Wanta ani godhe utuma arganii qoranii na ilaalan. Yeroo bishaan dhaban sana Waaqayyoon gidduu jiramoo nu gidduu hin jiru jedhanii Musee irratti illee yeroo kaan jechuudha. Maasaa bakka jedhamu sana keessatti Mariibaa iddoo jedhame sana keessatti na ilaalan. Waggaa 40 dhaloota akkasii arguu na jibbisiise. Waggaa 40 guutuun lafa onaa keessa deddeebi'anii nama lama qofa Iyyaasuuf Kaaleeb qofatu galee lafa onaatti waggaa 40 keessa warreen dhalata waggaa 20 gadi kan ta'an qofatu biyya Kana'aan biyya abdii biyya aannaniif dammaan beekamte aannaniif damma yaabtu sana oomishtu sanatti galan waan ta'eef ani isaan saba garaa isaa karaa irraa kaatudha. Karaa koos beekuu hin barbaadan. Kanaafan qoree matumaa maal godhe biyya boqonnaa isaa ani qopheessetti hin galanii jedhee kana dubbadheera jedha gaa Waaqayyo. Isa kana immoo yoo laallu boqonnaa isa jedhamu kana sagalee Waaqayyoo keessatti yeroo laallu akkaataan dubbatamu akkaataan ibsamu jira waan ta'eef Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 7 hanga 11 irra kan jiru akkas jira. 3 7 hanga 11 ergaa gara Ibrootatti ergame. Kanaafis akkuma Hafuurri Qulqulluun jedhu har'a sagalee Waaqayyoo yoo dhageessan akkuma warra guyyaa qoroomsa sanatti lafa onaatti Waaqayyo irratti ka'an sana isin mata jabeeyyii hin ta'ina. Waaqayyo yeroo sanatti abboonni keessan hojii koo arganiiru garuu qoranii na ilaalan. Kanaafis ani waggaa 40 dhaloota sanatti nan aare. Garaa isaanii keessatti yeroo hundumaa karaa irraa hin kaatu. Isaan karaa koos hin barin jiru. Lakkoofsa 11 fi isa xumuraa irratti maal jedha? Yeroo dheekkamsa koo sanatti isaan matumaa iddoo boqonnaa kootti hin galanii jedhee kakadheeraa jedha saba Waaqayyoo maatii Waaqayyoo. Iddoo boqonnaa sabaaf hafeeraa yeroo jennu gaa sabas yookaan sanbata afaan Ibraayisxiitiin kan jedhamu kana jalqaba irratti Waaqayyo addunyaa kana uume boqonnaa bara baraa keessa kan ture dhufe addunyaa kana uume gaafa guyyaa 7ffaa yookaan gaafa qidaame Waaqayyo maal godhe hojii isaa hundumaa gaafa guyyaa 6 xumure gaafa qidaame hin dhaabee hin boqotee isa jedhuudha. Dadhabee osoo hin taane hojii isaa xumuree jechuudha. Kanaaf aara galfii sanbata inni jedhu kun sagalee Waaqayyoo keessatti yeroo darbee fi yeroo ammaa kan gara fuulduraatiin akkaataan caqafame jira. Ibroota kana keessatti waamte. Guyyaa 7ffaa kan jedhame jira sanbata. Hojii kee hojjedhu guyyaa 6 guyyaa 7ffaatti immoo boqodhu aara galfadhu guyyaa 6 kan hojjette sanaaf bissii galataa nadoo galataa qabadhuuti tokkummaadhaan Waaqayyo waaqeffadhu karaa itti yaadachuudha. Addunyaa kana uume Waaqayyo akkuma boqote akkuma xumure atis immoo hojii hojjette sana guyyaa 6 keessatti jechuudha karaa ittiin Waaqayyo galateeffattuu fi itti yaadattudha jedhee kan kaa'edha jechuudha. Sanbata Iyyaasuudhaan kenname biyya Kana'aanitti sabni Israa'el akka hin galchita kan jedhame hin boqotu biyya sanatti biyya Gibxii keessaa lafa onaa keessaa ba'anii achitti aara galfatu kan jedhamee fi guyyaa sanbataa yookaan boqonnaa sanbataa kan jedhame inni sadaffaan immoo jira. Kanaan dura kam ta'ee jira? Guyyaa 7ffaa jechuudha. Inni lammaffaan Kana'aan galuudhaan sabni amantiidhaan achi galee akka boqoteedha. Sanbanni kan biraa immoo jira. Sanbata kan ammaa kan jedhame yaahunuu sanbata kan jedhame
sanbata gara fuunduraa moo jira sanbata kan ammaa kan jedham wangeela dhageenye Yesuus nama ta'ee dhalachuudhaan waan fayyina keenya hojjete kan tole jenne Maatewos boqonnaa 11:28 irra isin dadhaboota nana ba'aan kan isin tulfaatee dhamaatanii dadhabdan hundinuu gara kookottaadha gara qaama biraa osoo hin taane fayyina kana dhiibnee hojii keenyan fayyina ergamootan fayyina maalaajii adda addaatiin fayyina gochaa keenyan tola ooltummaadhaan aarsaa adda addaatiin fayyina kadhannaa maleekotaatiin fayyina isa jedhu kana hundumaa dhiibnee isa butunnu sana seera eegne fayyina kan jedhu dhiibnee gara Yesuus yeroo dhumne boqonnaadhaan aara galfiidhaan sanbatan anaaf amantoota kakuu haaraatiif guyyaan sanbataa kenname jiru guyyaa hundumaa boqonnaadhaan jechuun waan hojjetanneen fayyina hojjetannee mootummaa Waaqayyoo keessatti maqaa keenya galmeessifna jennee hojjennu jiru waan galmoomneef hojjenna waan ta'e waan fayyineef hojjenna waan ta'e boqonnaan keenya aara galfiin keenya ayyaanni keenya yeroo hundumaa kan kabajnu eenyudha Yesuus Kiristoos yaadannoodhaaf garuu guyyaan itti hojjetame sun akkamitti yaadanna kan jedhu immoo ni beekamuu qaba. Kanaaf sanbata gara fuulduraallee kan jedhame jira waan ta'eef sanbata gara fuulduraa kanallee akkamitti inni sanbanni Waaqayyoon addunyaa kan uumee boqotee sanbata bara baraa sanaan maalidha gaaddidduudha yookaan gaaddisan. Yesuus Kiristoos guyyaa sanbataatti wantoota hedduu hojjeteera inni ilaalla wantoota 7 hojjetee argisiiseera waan ta'e. Fariisonni warri Saduuqotaa kan irratti kaan yeroo itti aanutti ilaalla kan hojjeteeti waan ta'eef gara fannootti kan deeme waan ta'eef tokkoon ilaalla kanaafan dura buufata fudhannee sagalee Waaqayyoo keessatti raajii dubbatame sanaa fi akkamitti deema. Seera adda addaatiin naamusa adda addaatiin fayyinaa osoo hin taane isaan amannee firdii kunanee bara baraa jala akkamitti akka oolu kiristaanni kanarra kan caalu Yesuusitti akkamitti boqochuu aara galfachuu akka danda'u. Yesuus namante aran galfattu taana waan barbaadde hojjette wabii barbaadde araarsaa barbaadde waammattee seera barbaadde raawwatte aarsaa barbaadde raawwadhee qopheessee fayyuu akka hin dandeenye beekee Yesuusitti boqochuun qaba. Kanaan kan hin boqonne fayyinni isaa shakkisiisedha ammallee. Fayyinni koo na jalaa badaala fayyina koottan guuttadhaala boru caalaaf ta'an akkasittan deema yoo jennu ilaalcha dogoggoraa keessa galla waan ta'eef hubannaa sagalee Waaqayyootiin isa kana keessatti ammatamnee akkaataa sagalee Waaqayyoo jedhuun maal gochuu qabnaa deddeebi'uu qabna. Qabxiin 49 maalidha raajii waa'ee eenyummaan Yesuus dhagni abboomamu yookaan qaamni Yesuus aarsaa Waaqayyoof dhiyeeffamuusaa raajiin dubbatameera. Qaamni Yesuus namummaan Yesuus foon Yesuus lubbuun Yesuus dhiigni Yesuus Kiristoos aarsaa jiraataa ta'ee Waaqayyoof dhiyaateera qooda keenyas iddoon aarsaas Yesuusuma aarsanis Yesuusidha qaamni aarsaa sana dhiyeesse eenyu Yesuusuma mataasaa icciitii kana sirriitti beekuu qabna yeroo kadhannu yeroo faarfannu tajaajila kamiyyuu yeroo tajaajilu kun nuuf hin galle taanaan burjaajaa jira. Kanaaf amantoonni adda addaa bara keenya bututaa kan jiran Yesuus mataasaati. Ibroota boqonnaa 2:11 irratti maal jedha inni qulleessus warri qulleeffamanis hundinuu kanuma abbaa tokkooti. Inni qulleessu Yesuus Kiristoos nu qulleessuu kan nuuf nu fo'u nu adda baasuudhaaf kan nuuf dhiiga isaatiin foon isaatiin aarsaa ta'e jechuudha. Nuti warri qulloomnes warri itti amanne jechuudha kanuma Waaqayyo abbaa tokkooti. Kanuma Waaqayyo kan abbaa tokkooti. Faarsaa 40:6-8 akkas jira. Ati qalmaa fi kennaa midhaanitti hin gammanne Waaqayyoon gaaddidduudhaan gaaddisaan aarsaawwan qalma kanaan dura kakuu moofaa keessatti baroota baay'eedhaaf qalamaa aarfamaa turan ixaan aarfamaa ture midhaan aarfamaa ture wanti gubatu sun hundinuu Waaqayyoon hin gammachiifne Waaqayyo isa kana fuunfata isa kana urgeeffata jechuu miti gaaddidduudhaan gaaddisaan amma ilmi isaa Yesuus Kiristoos qaaman dhufee namummaa kanaan nama ta'ee maaramirraa dhalatee fannifamee dhiiga isaa dhangalaasee hojii isaatiin gochaa isaatiin abboomamuu isaatiin barsiisa isaatiin hojii hojjete sana hundumaan Waaqayyo abbaa garaa ciibsee gammachiisutti jechuudha kan biraa gaaddisaan hin gammanne yemmuu sanii kunoo ani nan dhufa maal jechaa jira Waaqayyo hin gammanne aarsaa gubamu kan hin barbaanne cubbuudhaaf kan dhiyaatu jedhee anaaf garuu maal jedha anaaf garuu gurra banamaa hin kennite gurri banamaan nuuf haa laatamu saba Waaqayyo yemmuu sanii kunoo ani nan dhufa maraa macaafaa keessatti anaaf kan ta'u caafameera yaa Waaqayyo fedha kee gochuuf anatti hin tola fedha kee gochuun anatti hin tola seerri kees garaa koo keessa jira jedha. Kanagaa gooftaan keenya fayyisaan keenya
Yesuus Kiristoos raawwate. Raawwisaa Ibroota boqonnaa 10 afurii hanga 10. Ibroota boqonnaa 10 afurii hanga 10. Akkasuma yookaan Ibroota boqonnaa 10 afurii hanga 18tti dubbifachuu dandeessu. Qorontoos lammaffaa boqonnaa 3 tokko hanga 18 irrattis argachuu dandeessu. Garuu ammaaf kan dubbifamu Ibroota boqonnaa 10 afurii hanga 10 irratti sagalee Waaqayyoo dubbii Waaqayyoo akkas jedha. Dhagni korommii fi re'ootaa cubbuu namootaa irraa fuudhuu matumaa hin danda'u. Dhagni yookaan qaamni aarfamni re'ootaa fi korommii cubbuu namoota irraa fuudhuu hin danda'u. Lakkoofsa 5. Kanaaf Kiristoos gara biyya lafaa yommuu dhufe sirriitti hubadhaa. Kiristoos inni dibame abdachiifame muudame gara biyya lafaa ilmaan namootaa kana yeroo dhufe ati aarsaa kennaa hin jaallanne garuu dhagna abboomamu anaaf qopheessiteetta. Waaqayyo Abbaan waa'ee ilma isaa Yesuus Kiristoos yeroo jedhu dhagna Yesuus Kiristoos kana qopheessiteera. Ati kennaa qalmaa isa gubamutti aarsaa sababii cubbuuf dhiyaatuttis hin gammanne. Lakkoofsa 7. Kanaaf ani immoo macaafa maramaa keessatti waa'ee kootiif akkuma caafamee jiru yaa Waaqayyo kunoo ani jaalala kee raawwachuudhaaf dhufeera nan jedha jedhee dubbate. Utuma isaan kun akka seericha abboommitti dhiyaataniyyuu kana maalidha jedha kana gararratti ati aarsaa kennaas kennaa qalmaa isa gubamu aarsaa sababii cubbuutiif dhiyaatus hin jaallanne ittis hin gammanne jechuu isaa gara jechuun isa maal godhe hin argina kutaa sana keessatti jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos aarsaa dhiyaatu ta'ee akka dhiyaate sagalee Waaqayyoo kanaanis jedha aarsaa isa lammaffaa iddoo buusuudhaaf isa duraa iddoodhaa fuudhe. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Aarsaa isa tokkoffaa sana aarsaa midhaanii, aarsaa dhiigaa, aarsaa beeladaa, aarsaa reettii, aarsaa bushaayee yookaan hoolota adda addaa kan dhiyaatu sana iddoodhaa fuudhuudhaaf inni lammaffaan bakka bu'eera jedha. Aarsaan nuti qabannee dhiyaannu gara Waaqayyootti. Eenyummaa keenya qabannee dhiyaannu. Roomaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1-2 irratti eenyummaa keenya namummaa keenya sammuutti kan tolu Waaqayyoon kan gammachiisu hafuura qulqulluudhaan kan ta'e. Lakkoofsa 10 irratti immoo iddoodhaa fuudhee isa kana bakka buusedhe lakkoofsa 10 irratti Ibroota 10 irratti maal jedha? Akka jaalala Waaqayyoo sanatti dhagni Yesuus Kiristoos yeroo hundumaaf akka ta'utti sirriitti hubadhaa. Dhagni Yesuus Kiristoos yeroo hundumaaf akka ta'utti yeroo hundumaaf dhiyaate yeroo hundumaaf kenname Yesuus dadhabee luba ba'ee oolan nuti bakka buufnu ixaanni nuti bakka buufnu aarsan nuti bakka buufnu tokkollee hin jiru. Yeroo meeqaaf yeroo hundumaaf akka ta'utti al tokkicha aarsaa ta'ee dhiyeeffamuudhaan nuyi Waaqayyoof qulqulleeffamneerra. Fayyina keenyaaf si'a tokko kan irra hin deddeebi'amne kan nu jalaan fudhatamne kan nu jalaan hin haqamne galmee jireenya bara baraarraa maqaan keenya kan hin haqamne hafuura qulqulluudhaan kan chaappeffame kan mirkanaa'e kana iddoo bu'eeraa qulqulloomnedha jedha. Maqaan Yesuus Kiristoos bara baraan kan eebbifame haa ta'u maatii Waaqayyoo saba Waaqayyoo. Qabxiin 50ffaan raajiin duraan dursee raajame nama ta'e Yesuus Kiristoos dhalachuudhaan jechuudha waa'ee isaatiif jechuudha. Raajii waa'ee Waaqayyoo namoota yookaan amantoota fayyan yookaan jireenya bara baraa akka argatan taasisee erga taasiseen booda immoo amantoota adabee akka sirreessu biyya lafaa kanarratti yeroo jiran adabee akka nu sirreessuuf akka nu ifatuuf Waaqayyoon sagalee isaa keessatti kaa'ee jira. Macaafa Iyyoob boqonnaa 5:17 irratti maal jedha? Kunoo namni Waaqayyoo isa ifatu galateeffamaadha yookaan jajamaadha. Galateeffamaadha naa jedhu sagadamaadha jechaan jira. Namni Waaqayyoon isa ifatu, namni Waaqayyoon isa adabu erga mannee fayyineen booda cubbuu biyya lafaa kanarratti yeroo hojjennu Waaqayyo nu adabaa nu sirreessa. Akaakuu firdiiwwan kiristaanota irratti faradamu keessaa tokko isa kanaadha waan ta'e. Foon keenyallee adabuu danda'a du'aanillee jechuudha. Dhukkubaan nu adabuu danda'a Waaqayyo karaa baay'eedhaan Waaqayyo dimjaabeetii isaa mana isaa keessa dhukkuba jira jechaan jiru. Cubbuutu jira jechaan jiru. Yakkatu jira jechaan jiru. Inni adabaa jira. Iyyoob boqonnaa 5:17 seenaa Iyyoob egaan beekna waan ta'eef Iyyoob akkamitti akka qoramu nama Waaqayyoof adda ba'e hawaasa yeroo sana jiran keessaa naamusa waan hundumaanuu kwaalitii gaarii nama qabu ture garuu akkamitti adabame feetu Waaqayyo inni hunda danda'u karaa sanaan akka raawwatu.
galateeffamaadha. Kanaafis adaba waaqayyoo isa hundumaa danda'u hin tuffatinii jedha. Adaba waaqayyoo sirreeffama waaqayyoon kennu isa hundumaa danda'u waaqayyoo kana maal hin godhinaa hin tuffatin jedha. Dubbisuu qofa osoo hin taane nuti abboomamuu qabna waan ta'eef. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 3:11-12 irrattis maal jedha? Yaa ilma koo adaba waaqayyoo maal hin godhin hin tuffatin. Ifata isaas maal hin godhin hin jibbini. Abbaan ilma isaa isa jaallatu akkuma adabu waaqayyoo nama jaallatu maal godha? In adaba. Kun raajii jalqaba dubbatame. Abbaan ilma jaallatu akka sirreessuudha adabu. Waaqayyoos immoo ilmaan isaa ijoollee isaa in adaba. Raawwisa ergaa gara birootaatti ergame boqonnaa 12:5-6 irratti akkas jira. Sagalee gorsa isaa waaqayyo akka ilmaatti isinitti dubbatu irraan maalin godhina? irraanfattaniire akka ilmaatti waaqayyo kan nutti dubbatu. In irraanfattaniire yookaan irraanfatina. Inni ilma koo gooftichi si barsiisuudhaaf yemmuu si adabu salphaatti maalin godhin in ilaalin si barsiisuudhaaf. Tokko manni barnootaa amantootaa maalidhaa? Jiruuf jireenya keenya keessatti yeroo akka hojjenne yeroo ilbaa'ummaa hafuuraa keessa gallu waaqayyoon nu adaba. Karaa baay'eedhaan nu sirreessa. Garraamummaa akka barannu gara waaqayyootti akka deebinu akka salphaatti hin ilaalin. Adabee yemmuu si qajeelchus garaa maalin godhin hin kutatini yeroo jedhu sagalee waaqayyoo dubbii waaqayyoo keessatti argina. Gooftichi nama jaallatu barsiisu maal godhaa? In adaba. Balleessuudhaaf osoo hin taane barsiisuuf in adaba. Nama akka ilmaatti fudhatus maal godhaa? Irreeba hin jedha. Maqaan Yesuus bara baraan haa eebbifamu. Ayyaanni waaqayyoo nuuf haa baay'atu. Ayyaanni waaqayyoo nu haa gargaaru. Maatii waaqayyoo saba waaqayyoo sagalee waaqayyoo qo'adhaa. Kitaabni qulqulluun haa dubbatu. Qo'annaa kitaaba qulqulluu dhalootaaf dhugaa ba'uu kan jedhugaa yeroo barannu gammachuu guddaa nutti dhaga'ama. Ayyaanni waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u, hunda keenyaaf haa ta'u. Ayyaanni nuuf haa baay'atu. Ameen.